بسم الله الرحمن الرحيم. Ammallee waan dubartitti rarra'urraa dubbannaa. Waan dubartitti rarra'urraa, dubartiin bakka Rabbi isii kaaye kanarraan tarkaanfattee, darajaa Rabbi isii kenne kana wallaaltee, yoo safara baate mahramaan malee, namni gariin muhrima jedha, muhrimaa miti, mahrama, mahramaan malee yoo safarte, mahrama jechuun nama isii fuudhuun hin malle, abbeeraa tahinaa, eessuma tahinaa, obboleessa tahinaa, ilma intalaa tahinaa, ilma obboleettii tahinaa, ilma obboleessaa tahinaa, nama ammoo karaa hoosisaatiin walitti dhiyaatanii Rabbi walitti dhiyeesseen kana tahinaa, hoosisa shari'aa kanatu mahrama jedhama. Yookaan dhiirsa, dhiirsa innuma gartee mahraman jedhama. Dubartiin kanaan malee safaruun hin ga'u jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Deemsa guyyaa tokko safaruun hin ga'u jedhan. Inumaa riwaayaa garii keessatti ka dhufe achii gadillee waan haga kiiloomeetirii 30 hin caalle takka kanallee safaruun hin ga'u jedhan. Maaliifi? Dubartiin Rabbiin jidduu dhiiraatii fi jidduu dubartiititti waan kaahe, dhiirtillee dubartiif taate, dubartiillee dhiiraaf taate. Yoo namni tiisu bira hin jiraatin, badhee itti duuluu waan maluuf, yoo namni gorsu bira hin jiraatin, isiilleen khaxa'uu waan maluuf, isiillee tiisuuf, namallee irraa tiisuuf Rabbiin mahrama kana taasise. Zamana keenya kana ammoo wanti jiru maali? Dubartiin safara baatee, duraan biyya keenyatti aadaa keenyatti illee ka jiru gabayaallee addan dhayxu intalti, intaloon gabayaa addan deemtu, bishaan addan dhayxu, qoraan addan dhayxu, safara wayi ta'e. Kun safaraa miti aadama teennatti illee. Laakiin har'a, zamana har'aa, gabayaa miti bakkeen deeman, gabbaya manaa baate kunoo biyyoodhan duniyaa tana mara keessa jira. Afrikaa keessa faca'an, Eeshiyaa keessa faca'an, Austraaliyaa keessa faca'an, Ameerikaa keessa faca'an, Awurooppaa keessa faca'an. Kuni marruu dubartiin mahramaan malee deeman jechuudha. Ka kanarraanuu eda'amee jiru gariin niitiitii jedhee kan niitiin ta'in baasa, gariin obboleettiitii jedhee yookaan obboleettii matiyyaa niitiitii jedhee baasa. Kanas gaafiin hedduu warra biyya alaa jiru kanarraa hedduu nu geetti jechuudha. Yoo bayan hoo maaltu argama? Akkuma dhiirsaaf niitiitti waliin jireenyatu argama. Garuu gaafiin ji'a tokko keessatti, waan harama keessa bakka fatwaa kanas hojjedhuuf, wanti natti dhufu nama keenyarra, nama afaan keenya kana dubbatu irraa kanatti dhufu hedduu. Bahara irratti wal fuune jechaa fa'aatu jira. Sumaaletti wal fuune jechaa fa'aatu jira. Jibuutitti wal fuune jechaa fa'aatu jira. Waan waliyyiin isiin irraa fagoo jiruuf, gariin isaanii qaadima biyya Somaaleetitti dhaynee nikaaha nuu hidhee, qaadima biyya Jibuutitti dhaynee nikaaha walii nuu hidhe jechatu jira. Yookaan ufumaa walii gartee walii taanee naa uf kennitee anillee fudhe jedha. Kun hundi waan shar'ii Rabbichitti illee jiraatii miti. Waan aadama keenyatti illee jiraatii miti. Karaa haraamaatiin waliin jiraatanii haraamaa walirraa horaa jiran. Gariin isaanii ta biyyaa dhiirsa qabdutu jira. Ta biyyaa dhiirsa qabdu, ta nama waliin baate kanatti heerumtee waliin jiraattu jira. Re'ee magartee ribbii kennan taate jechuudha. Kanaafuu Rabbii keessan sodaadhaa. Yaa dubartii biyya teennaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Yaa dhiira biyya teennaa, yaa haawwota ijoollee teessan gadi dhiiftan, yaa abboota dubartii teessan gadi dhiiftan, yaa dargaggoota dubartii namaa sichi taphattan, bor intala teetitti illee namni taphataa beeki. Rabbi jazaa sii deebisa. Akka ati intala namaatti taphattu kanatti Rabbiin nama intala teetitti taphatu Rabbiin sitti gadi dhiisa. Nama obboleettii tan teetitti taphatu Rabbi sitti gadi dhiisaa beeki. Jazaan hin hafu duniyaa tanarrattu ka aakhiraa kana caala. Rabbii keessan sodaadha. Maqaalleen nu bade, dhamtillee nu badde, jibbamne biyya Saudii tana keessatti, Makkaa ulfaattuu tana keessatti badiin akkanaa jira. Lafa qulqulluu kayoo bakka biraatti najisaa'ee namni itti xahaaramu tana, ka namni dilii itti dhiqatu maasiyaa keessatti dhiqatee qulqullaahu tana, asitti najisatti gangalata, asitti gartee dhufee namni. Rabbii keessan sodaadha. Rabbi bakkuma marattu quba qaba nama. Ittaqillaha haythumaa kunta jedhan nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Bakkuma jirtutti Rabbii kee sodaadhu, eeggadhu jedhan. Keessattuu lafa ulfaattuu tana keessatti. Lafa yoo salaatan salaanni takkittiin salaata 100,000 caaltu. Masjid al-Haraami. Lafa itti xawaafan, lafa itti hajjan, lafa ajriin namaa itti guddaa kana keessatti badiillee yoo hojjetan ta akkamimee? Yoo ilma haraamaa asitti horan ka akkamiree? Rabbii keessan sodaadhaa yaa ilmaan biyya teennaa. Yaa ilmaan biyya teennaa, marummaan keessanuu Oromoo ta'iitti ta biraa ta'iitti. Ilmaan biyya teennaa yoo jennu ilmaan Itoophiyaa muslimtoonni hundi badii akkanaa kana hojjetaa jiran, illaa man rahima Allah, nama Rabbiin rahmata isaatiin tiikse malee. Uf tiiksaa, dubartii teessanis tiiksaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Birdilibsiin isiin isinii ergitu homaa isiniin godhu karaa haraamaatiin. Sumaalee iyyuu isitu diige kunoo beekaa. Sumaaleen diigamtee akka isiin haga ammaatitti keessa jirtu maaliin jalqabamte? Akkuma isin jalqabdan kanatti jalqabamte dubbiin. Ijoollee teessan gadi dhiiftanii ergitanii ijoolleen isaanii biyyaa baatee haraama hojjattee, sayyaaraa bittee, makiinaa bittee ergattee, warra isaanii achitti qallabdee, horoon haraamaa suni rakkinna guddaa biyyarra geessitee dawlaa dhaabatte kuffifte. Isin faa amma gartee dawlaa dhaabanna jechuu hamiltaniire akkanatti waan anjahati miti. Rabbiin dallansiiftani. Rabbii keessan araarfadha, gara Rabbii keessanii tawbadha. Rabbiin warra tawbatee xahaaratu Rabbiin nu hunda keenyaa haa taasisu. Rabbiin tola isaatiin nu hunda keenyaa haa eegu. Duniyaa fi akhiratti illee warra hofalu Rabbiin nu haa taasisu.